عليكم جرة جيسن رمضان مبارك بقى سنين جه جنة أرنتنا أبي بريدا إساتين كبد سني دفي واي قرآن رتي قرآن رتي واي قرآن نمدي برشو فيتن أبي كن هدو تو كنا متولا أكرر بركاني سأبتين كبا أبي كن مكان إساب أبي كان في الستوري كيسا قبل فجون الديساني هدو تو كنا مغمتشيسا أنا واحد درا برد إسنس الرا برد تنجري hedduu tokko nama gammachiisa jechaadha. Kanatti dhufa kun akka argitan kanatti dhufa akka viidiyoorra argaa jirtan kanatti dhufa akkanuma walooftaniiti waan irraa barachuuf feetassan jechaadha. Akkana baafattanii jechaadha. Bakki seenuu qabdan hoggaa barnootaaf gadi buufattanii barnoota eegaltan bakki seenuu qabdan bakka kanaa jecha bakki kuni Qur'aan tiichar ka jedhu kana Qur'aan tiichar ka jedhu kana gadi tuutanii seentanii argattanii jechaadha. Innis gattu gatiin isin mul'isa. Akkana fidaa jecha Qur'aan tiichar ka jedhu kana fakkeenyaaf amman tana qaraasiseetiin isin mul'isa. Qur'aana kana hanga qubaan gattu itanitti ufiin hin qara'u jecha akka Qur'aana kaawwanitti qubaan gattu itanitti akkasitti isinii baasaa akkasii isinii qara'aa jecha fakkeenyaaf bismillah Fatiha dhamma suura Fatiha kana isinii qara'aa jecha bismillah tasa Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin akkasuman taraadhaan gadooftan jechaadha. Afaan Ingiliffaatii fi afaan Arabaatiin barraa'ee jira jechaadha wanti kun. Akkasuma kan hunda akkasuma qaraasisaa Alhamdulillah Bismillahir Rahmanir Rahim waan akkasiniiti itti aansuudhaan nama warroota nama qaraasisaa ustaazota keessa jirtan jijjiirachuu feete bakka kana tuuta bakka kana tuuta jechaadha. Bakka mallattoo diimtuudha mariitaan tuuta baafataa jechaadha. Kanneen keessa ooftee filatta eenyu akka jaalattu sheeka kam akka feetu akkasitti baafattaa jechaadha. Ooftee anu fakkeenyaaf sudeesiin jaaladha jechaadha. Kunoo irra deeffadhe. Bismillahir Rahmanir Rahim Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin waan akkasaniiti kan akkas barachuu hin dandeenya. Galatooma aappii bareedaati waa'ee ramadaanaatiif ta'e yeroo hundaafuu namni quraana barachuun waajiba jechaadha. Akka waan gaarii irraa barattan abdiin qaba. Galatooma.